قيل للرسول صلى الله عليه وسلم ارجما ربي تنقافتكو كان جانين ارجما ربي تنقافتكو أكنا جانين فلان دبرتي تكاجر جانين يا دقي يا نما نما ربستو يا نما نما تكيستو ميوان كان كجلوتي دقي دبرتي تكاتو جرا جانين حلق الليل صلاتي قويا صومنا نولتي ولكنها تؤذي جيرانها ولا يصير رفتي ولا أذات قوت جانين مالف. قال صلى الله عليه وسلم دعوها إنها من أهل النار. إيسا جيل صلاني سيسين فيدو جيل صومني سين فيدو جيل إسي والرأي بالذات يعني جنة رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوها جيل إنها من أهل النار. قال العائشمي في مجمع الزوائد خيستي رواه أحمد في بزار وديسي ورجال الثقات من ادعى الإيمان نمني إيمان أفاني نمته وهو يؤذي الخلق وما نما الرب ساديما نمت كي ساديما قبر تربي ميلاديما جتو ويفزئهم فهو كاذب خجبتو نمني نمر فتشي ساديما همتو نمي ياداديما قونيني خجب إيمان ساغيست من لا يرحم لا يرحم نمني نما برحمة قوني رحمة نركت. وأولى الناس برحمة برحمتك أولى الناس الرفين تين نمني سلا رحمة أركته برحمتك ولنبيك ويتفك أقرب الناس منك وأهلك وأولادك. يعني برحمتك ولينك يفهم أولى الناس نمني قرتي ستي آنو خسلا تعالى نتي درا رحمة قرو فيك أبدو نما درا ستي آنو فراخي هذا أباخي أبلينك ديراستي دبرتيستي جتو هذا منخيتي جوليتي قانا درا رحمة سر رايقتو نمني قرين أما أبليس رحمة الرانركتو أبليتي رحمة نركتو هذا أباني نركتن نما براتي في رحمة قرجتو المون سار رحمة نركتو أكسنتين أباغي. إذا ترحلت الرحمة من المجتمع هواسر رحمة وليقولوا يو خفقات تديمت والفورمت هواسن يو رحمة وليقولوا ريسي هواسن يو وليرفتشو ريسي يأكل القوي فيه الضعيف خوم نقبو نما هم نقبن الرايو ناتشو إيقالي والسامو يو إيقالي وتداس في الحقوق حق خيستي حق ولي ساممي أكاممو يو إيقالي ويشكو الولد ويشكو الوالد ولدا أبان المو خيمة يوتاتي وتشكو الزوجة زوجها جارتين جارس خيمة يوتاتي والقضايا المتراكمة في المحاكم قاعدة مرتي بكوند والجاني خبوتم تيوتاتي رحمة وليقولون هواس الراديم تججو ها أكم حديث ريف دبرسني رسولك صلى الله عليه وسلم إن بين الناس لا لا لقد أخبرنا الصادق المصدوق أكيد إن امرأة بغية دبرتي زناب وتبالغ يدك رأت كلبا في يوم حار ويا أو دون أو تتوقع غيستي يطوف بالبئر إعلان كان وقرتيجي قد على لسان والرب باسي ليبورا خكنت ديم دو خبي في الرابافتي خبي سنة إيلا سينتي بشان الفوتي إسي أوبافتي سريسن أوبافتي ربي نسيارة رميجي كانت المنما خك خيتي تجراجة وتاجر تجتو أكسر ربي نسيارة رمي أرارم ربي ركتشو فينان نمافس رحمة قولي إيه بنسافس رحمة قولي. شنفان الخامس التسال والأخوة أرار والأرار فتشون أبلما جبيسون برباجي سارة نمني رحمة بربادي أبلما جبيسون ولي رحمة برون نمون درا برباجي سارة رب العالمين نكجو إنما المؤمنون إخوة مؤمني أبليني جربين فأصلحوا بين أخويكم أبليين كيسن كولدي دي ولدت أرارسا خولدي دي والتاسسا من قدوم ما جدو سينا قنبو ياتنا لا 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 ولي رفد ولدت أرارسا جي وأصلحوا جربين قنبو هرجو في ولدت خجبو في أكنمد فقيسون جنة ولدت أرارسوا جي واتقوا الله رب سداد أكرحمتك لعلكم ماذا ترحمون كرحمة ركتن نما ولدي دي ولي أرارسون أتي وانا مولدي دي ولدي أرارستي رحمة رفجتو لا صلاح لأحوالنا حال خينيا سراو اقتصادي نقرني خينيا تولو وبلما يوني فين تولي أراري يوني فين أركمني يو ديغا ولي غنكون حواس خيستي أركمي يو والغنون حواس خيس جراتي يو حوالي غارتي حواس الدفقاتي رحمني هن أركمو تناف خولدي دي حواس خيستي حواسني خولدي دي والتاسسادا جبا حقنا ما نياتي لافا الرافورادا وان كان ديمو قبجتو جافان Ziyaaratul mariid dhukkubsataa nama muslimaa dhaqanii gaafachuu. نعم اسمه الحبيب مصطفى نكجي صلى الله عليه وسلم من عاد مريضا dhukkubsataa namni gaafate لم يزل رحمة خيس جرات رانديمو حتى يجلس فإذا جلس hanga oggaata اغتمس فيها خيس قطيت رحمني ملائكان دعاء gootiif jechu namni gartee nama dhukkubsataa tokko yoo gaafate jechu. إن رسالة رحمة walii godhuun tun message ergaa namni ka waliif rifatu akka rahmata walii godhu خير irratti ka walii gargaaru akka walii rifatu jechuu kan namni daanii nafne duwa rasuuli kiyya صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يعود مسلما مسلما را مسلما waan taane ka dhukkubsataa tokko gaafatu ها أو أخا له yookaa obboleessa taa rabbii oo rabbii jechuun wal jaalatan tokko ka ziyaaru غدوة ganama awwala gartee ganama yoo إلا صلى عليه 70,000 ملك malaayikaan 70,000 yoo du'aa isaa goote malee nagaya isa rabbuuftu malee hin taane jechuudha. حتى يمسي hamma aduun dhiitutti yoo galgala gaafatte hanga bariitutti hanga ganamaatti ganama gaafattu hanga galgalaatti kan harkatte jechuudha hadiisa Bukaariiti. Kan harkatte jechuudha haqa muslimaa tokko gaafachuudhaaf dhukkubsataa tokko yoo itti gaafatte yookaan obboleessa nama rabbii jechuun wal jaalatu tokko yoo ziyaarte waan kan harkatte jechuudha. Torbaffaan rahmata rabbiidha harkachuudhaaf inni sodaa rabbii qabaachuudha. Sodaa rabbii nama qabu ta'uudha. Nama sodaa rabbii hin qabne rahmanni isa bira hin jiru. Namni sodaa rabbii hin qabne rahmanni isa bira hin jiru jechuudha. Maaliif rahmatas namaa hin godhu. Tanaaf namni sodaa rabbii qabu qofaatu rahmata namaa godhaa jechuudha. Sodaan rabbii barbaachisaadha. Namni sodaa rabbii qabu kuni yeroo rabbi sodaadhu jaanis ni sodaata rahmatas namaa godha. Saddeeti quraana dhaggeeffattee waan quraanni jedhu gallallaaltee itti dalaguudha. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قام قلبي dhaggeeffattee quraana yoonii fi quraana san sirriitti dhaggeeffattee itti hojjattee ajiri harkatta rahmata harkatta jechuudha. Quraana sirrii yoo dhaggeeffattee rahmata harkatta. Rabbiin tanaaf وإذا قرئ القرآن gaa qaraamu qaama qalbiin dhaggeeffadhaa jedhe. Quraana quraana irra kaayanii jana janaan jenne akka gariin dubartiin gootu tokkootu biyya arabaa kana miciyyoon sudeysi kana irra kaayiseeti jaan sagaleetti ol fuutee asii dhiira jana janti warri immoo miciyyoon teenya maashaallaa rabbi numa qaceelchi quraana dhaggeeffachuu jirti jaan akkanaa miti namni gariin amma quraana mana keessatti irra kaayeeti isii fi waan biraa laaqata quraana dhaggaa dhaggeeffatte yoo dhaggeeffatte rahmata harkatte qaama qalbiin quraana dhaggeeffadhu gallallaalee rahmata harkatte jechuudha. طيب وما اجتمع قوم أمني وولدت قوم من ربي غيثت يراكم رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلون كتاب الله تاني قرآن قران أسينيس أسينيس خان حديث قرا خان كنا قرا دوا سكينة تبوا رحمة إسان غوغا ملائكان رفتي إساني نانوتي ربي نما يسبر جروبرت إسان دادتي إساني دبتا ملائكة برتي أخرجه مسلم. رحمة ركتشوراف قرآن صدق حديث صدق رحمة ركب سيلفان استغفار في توبة قدس توبة ما أمد دغنغر خيتر راديبي الإنسان علمنا ما ندغنغر أبا في دهاتو علمنا ما دغنغر كبا نما إيجا جامع جتو علمنا ما إيجاته دغنغر كبا استغفار قدسي توبة قدس لولا تستغفرون الله ربنا كان يوسو أرارم خدتني مالف لعلكم ترحمون رحمة ركت يو إلى رم ربي خدت رحمة سيلف أتي استغفار قوتا دليتي الرا توبتا رحمة سيلفا جتو خنبيخ رحمة ركت جتو أخ الحبيب obboleessa kiyya obboleettii tiyya yaqiina qabaadhu namni akka rabbii rahmata namaa godhu hin jiru namni akka rabbii siirifatus hin jiru gara rabbii harka ol qabi ilmoo yoo sirraa dhukkubde yoo haajaa qabaatte yoo waan feete qabaatte rabbirra namni namatti aanu kanamaa rahmata godhu hin jiru rabbii kee toobadhu istighfaara godhi rabbii keetitti iyyadhu rabbi kadhadhu jechuudha. Qornaffaan hulaa rahmata harkachuu yoo feete obsa obsa rabbi siif haa kennu obsa qabaadhu. فالدنيا جبلت على كدر دنيا چنكي رتي أركمت دنيا چنكي رتي أممتي أركمت وهموما قبل هرار قبل وان دبر فرارو وان يادو وان الرجل فرارو ها تنندب يجو الدنيا غمچون قبل يروهم ده هرار قبل تناف أبصر ربي سيفا غنو ربي نك يوم وبشر الصابرين Warra obse gammachiisii jeen. Eenyu jennaan alladhiina idaa asaabatu musiibaan hoggaan tuyte hunda ilmoon irraa duutus namni jaalatu dhabus qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Warri muuminaa kana jechuudha. Addunyaa irratti dhugaa jiru ni beekan. Aboo nuti duraanuu rabbiin nu uumeemi alhamdulillah. Nutis karasaa deebinaa mi'ee akkana jechuudha. Warri waan kana beeku musiibaa itti dhufte irratti obsu ulaa'ika alayhim salawaata harkatan rabbirraa. Du'aa'ii rahmata harkatan dirmachuu harkatan. Salawaata jechuun maali? Ha? Rabbirraa maal harkatan jechuudha. Isaan kun araarama harkatan, rahmata harkatan. Kuni warra qajeela irraa ta'an jechuudha. Rahmata rabbii harkatta, araarama rabbii harkatta waan sabbartuuf. 11ffaan khayi leylii salaati rabbii kee kadhadhu jechuudha. Rahimallahu rajulan akka rasuulli sallallahu alaihi wasallam rabbi rahmataa godhuuf gurbaa ifii halkan jaartii kaase ifii salaatee jaartiis kaasee hojii salaatan dubartiifis rabbi rahmataa godhu tajaarsisii kaaftee yoo dide bishaan fuularra baaftee kaanii hojii salaatan rahmata harkattan jechuudha. Kaa leylii subiin duratti salaataa salaataadhaati rahmata rabbii barbaadadha jechuudha. 12ffaan namni subiin asriin duratti rakaa 4 sunnaa salaati lama lamaan rahmata harkataa jedhan. أخرجه إمام أحمد. قال رسول صلى الله عليه وسلم رحم الله امرأ صلى قبل الأسر 4 أسر درتي سنة أسر سنة قبل قروا ركالة ما أذانمي ركالة ما لمان أفريو صلاة رحمة ركعت جتشو. كل صدفان بك صلاة تيسي صلاة جتشوني رحمة قبل أركت. لا يزال العبد في صلاة صلاة خيس جراتشو راندي مجرى رسول صلى الله عليه وسلم سيما مغرب صلاة عشاء جتشو جتشو. ملائكان دعاء سيغوت يا ربي سارا ربي يا ربي رحمة إساني غوري جان هنكا إني بكسن الراديمي باو يوخا هنكا غرتي ودو جبسو جتو. كود أفرفان نمي ما سملتو ديمي غداني إملتو خديمي زجو ورا غدان ديمس سنغا رحمة ربي تفجج خجير وراف سونيس رحمة هركتني جتو سنا كان مغر جيادة ديمي أكن مدينة ساتي بقتهتي أرجعت ديني يتش خقود أنا نيونجيروغا يورسكي برباد ديم تملي جتو. كنا جافان صدا ربي كبادو خجيل كباد ولا من دبين نما يبدأ صدا ربي راسو داتوستي نما ربي سا خجيلوستي ولا من كان دبين جتو لمن كن سبيران دبمين ربي خيتيس خجيلي جنة ساتيس خجيلي ها يبدأ رئيس صدا بجتو نما وان كان كبوتي كبا وان كبرتو خيستي جتو. Akkuma dabarsine egaa 17ffaan hamma guyyaa qiyaamaatti ambiyoota hunda jala deemu rasuula jala deemu sallallahu alaihi wasallam. Ambiyoota hoggaan jedhu nuti ambiyaa hundatti amanna garuu ka jala deemnu rasuula sallallahu alaihi wasallam kana ta'e jechuu hanga gartee addunyaa irraa deemtutti nama kana qabu ta'e jechuu nama kana ta'e qabu. Ammallee 18ffaan nama gara rabbii deebi'u ta'e nama rabbi dura dhaabbatee booyee rabbi kadhatu ta'e nama rahmata rabbii barbaadu ta'e jechuudha. If qaqqabdee go'aati kadhatte naman futiha lahu baabu du'aa namni hulaan du'aa isaa banamte hulaan rahmata isaa banamte. Garuu hadiisa kana Sheekh Albaaniin illee da'iifa haa godhu akkana jaamteeti jirti jechuudha. Hadiisin kana jedhu garuu da'iifa. Rabbiin ammoo quraana keessatti وإذا سألك عبادي عني فإني قريب جا. Ati yeruma hankuma du'aa'ii guddiftu keessatti du'aa'ii kadhachuu gaati guddifte rabbiin sii qeebaluun si dhiyoodha jechuudha. Rabbitti if qaqqabi kadhadhu haajaati if keessaa bahi itti himadhu boo'i rabbitti itti himadhu namni rabbi irra sitti aanu hin jiru jechuudha. 19ffaan sadaqadhu sadaqadhu karaa rabbii keessa sadaqadhu jechuudha. Muumina rahmata godhi miskiina ogaa garte nyaachisiis uwwisiis bira dhaabbadhu jechuudha. Sadaqadhu sadaqaan hedduudha gaarii jechuudha. ربي سبحانه وتعالى دبته إنما المؤمنون الذين يقيمون الصلاة ويؤتون مال ورا مؤمن توت دبته ورا قرته قرآن قرأوا قرتيني صدقته ربي سبحانه وتعالى يرجون تجارة لن تبور جمة درين نينا رافدة ماري آيين آيين مرة تجورا وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. خانته جچو ورا غرتي دويسيتس خنتو خدير باسيتس خنتو خنغرتي نغدا هن نغدا مالين سي مغاين خساران قبنه نغدا ترفاوا ورا وان كان ايغتورا تهي صدقدو Ganama galgala waan rabbi sii kanarraa dandeenyaan sadaqadhu, jecha gaariin sadaqadhu, qabeenya keetirraayis qabdu sadaqadhu jechuudha. Maaliif 20ffaan hamtuurraa nama dhoorki, khayritti nama ajaji, rahmata rabbii yoo harkachuu fedhe jechuudha. Wal muuminuun wal muuminaat, muumini dhiiraatiif ka dubartiitiis gariin isaanii jaalallee gariiti rabbiin yaamuruuna bilma'ruufi khayritti wal ajajan, hamtuurraa wal dhoorkan, ويقيمون الصلاة يرون صلاة، ويؤتون الزكاة زكاة بافة، ويطيعون الله ورسوله قال ربي في رسوله قران صلى الله عليه وسلم أولئك سيرحمهم الله ربي ورثني فرحمته قدا. إن الله عزيز ربي غرتي جبارة حكيم أوغيس ججو إنجفتاسي أوغيساسي ججو. خناف وان كان يوتي دليدي ديريس دي فمنا قدادا أكنت يو دليني رحمة ربي يركتشو دندينيا. Hawaasni keenya yoonii fi tokkummaa jabeessine karaa diin kanarratti wal gargaarre rabbal aalamiin maal jaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi jaa caalaa ummataa taatanii baafamtan jaan keessaaf ummanni Muhammad maaliif jennaan ta'amuruuna bilma'ruufi khayritti wal ajajjanii hamtuurraa wal dhorkitanii jaa. Warra kanarraa rabbi nu haa godhu, warra bakka deemutti khayrii facaasaa deemu, hamtuurraa nama dhorkaa deemu, ka sadaqachaa deemu, ka namaaf rifachaa deemu, rahmata namaa godhu ta'i. Duuba namni khayrii jaalattu share godhi. Warri TikTok qabdaniis share godha. Feetan mummuraa hanqa feetanitti garuu khayrii dabarsa. Feetu daqiiqaa 2 muradhu, feetu takka murii, feetu guddisi, garuu share godhi. Khayrii share godhi bakka deemtutti ajiriin siif akka dhuftu. Rabbiin gartee warra khayrii share godhu rabbi nu haa godhu. Ani badaa waan anjaan hin jiin khayriif duwwaan bisi. Namni muuminaa waan kana numan jiru. Namni muuminaa khayrii irraa hin quufu, khayrii share godhuudhaaf namaan na tuffataa hin jiru. Abad hin jiin. Bakka silaa gartee sirba share gootee maan hin taane share gootee didii barbaaddu san khayrii share godhi. Yeroo har'a tolte tana keessatti mana teessee khayrii dalagachuu dandeessa. Facebook kana jalatti yoonii fi hiriyoota nama 5,000 akkanumaaf jalaan teessa hasi jala deemu. Khayrichirra yoo share goote namni tokko yoo dhaggeeffate ajirii sii deema. Tokko yoo dhaggeeffate maalayyaa nama 2 3 maalayyaa 500 guutuu yoo sii dhaggeeffate hanga 5,000 jechuu qiyya nama 5,000 si jala jiru san namni kun hundi yoo sii dhaggeeffate ajirii hirkatte namni tokko yoo ittiin qaceere. Tanaaf khayrii share godhi bakka hundatti. Rabbi haa sodaannu, tokkummaa haa jabeessinu. Warri hawaasa keessan gartee gargaaraa jirtan biyya keessatti riskii dhuma hin qabne guddoo rabbi isinitti haa kennu. Warri du'aa'ii godhaa jirtanis rabbi isin haa milkeessu. Hawaasa keessan hin dagatinaa, rahmata walii godhaa, wal bira dhaabbadhaa, ka wal didee wal taasisaa. Jaalala malee jibbaa rabbi nurraa haa qabu. Hawaasa wal dhaga'u, ka wal jaalatu, ka wal jala deemu rabbi nu haa godhuti. هذا والله تعالى أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.